Maalummaa jaalalaa na barsiisuu keef jaalallinsiif qabu hin irratum. Ani maqaan kiyyaa Raaniin Jaamam. Xalayaa kana kan hin barreesseef jaalallee kiyyaa maadhaafim. Jaalallee kiyyaa maa ergaan si walitti dhufee si wal baree kaasee jireenyi koo natti toluu eegaleem. Ati anaaf gaarii ta'uun gaarumina kee natti mul'isem. Ani si qabaachuun koo akka tola Rabbii natti fakkaatam. Sin jaalladham. Jaalala dhugaa qulqulluu fi hangafummaa qabuun si bira jiraachuun anaaf nageenya, si dhaggeeffachuun gammachuu argadham. Kanaaf waa si hin dhokfannem, yeroo hundaa si yaadam. Onneen koo si waliin jiram. Gammachuu kee gammachuu koo, dhiphinni kee dhiphina koodham. Si wajjin haala gaariin jiraachuun abjuu koo isa guddaadham. Maalummaa kee sirraa kan hin bareef jaalallinsiif qabu hin irratu, hin dadhabu, of duuba hin deebi'um. Akkuma kaleessa irraa arra waliin keenye si wajjin fuuldura ta'uun barbaadam. Jaalallee kiyyaa abdii fuulduraa sin jaalladham. Arraa fi boru hanga jireenya koo jiraadhuttim jaalallee kiyyaa maadhaam. Warri xalayaa jaalalaa, walaloo jaalalaa, asoosama seenaa jireenyaan qabaa karaa kamiiniin si argachuu danda'a jettan hundaaf karaan ittiin argachuu dandeessan karaa yuutuuba chaanalaa Burqaa Shingiisuuf dhufuudhaan sabiskiraayib isa isin gootan lakkoomsi waasaappii liinkiin waasaappii ol isinii baati achiin karaa waasaappiitiin na argachuu dandeessuun isiniin ja'a. Galatoomaa. Hojiin keenya yoo isinitti tole sheer laayik gootanii waliif qooduu hin dagatinaa. Jaalala yaa rokkeetti onnee seentuu halaala. Sheekan jettu manguddoof dargaggeessa meessumaan miliqtee seenta keessa.